wifi keenya namni akkamitti akka itti fayyadamaa jiru beekuudhaaf tooftaawwan adda addaa fayyadamuu dandeenya. Kanaaf wifi keenya tu nuti beekin namni akkamitti akka itti fayyadamu beekuudhaaf steppiiwwan armaan gadii kana ilaaluun barbaachisaadha. Egaan akkuma beekamu wifi'n gosa baay'eetu jira. Tarii isin wifi gosa akkamii akka qabdan sintu beekaa? Wifi'n gosa baay'eetu jira. Kanarratti yoo ilaaltanii akkuma amma argitan kana wifi'n gosa baay'eetu jira. Keessan isa kam akka ta'e beekuu dandeessu jechuudha. Wifi'n inni bira kan jiru ammoo gosni wifi'aa isa kanaadha. Isin bira ammoo isa kam tokko jiru isin beekuu dandeessu ishee kanaadha jechuudha kan dabararu. Kanaaf wifi'aa keenya beekumsa keenyaan alatti namni fayyadamaa jira yoo ta'e ala kamiin beekuu dandeenya kan jedhu isin qabachiisarraa. Kanaaf yoo tooftaa kana beektan ta'e wifi'aa keessan namni fedhii keessaniin alatti yookasiif eeyyama keessaniin alatti fayyadamuu hin danda'u jechuudha. Yeroo baay'ee akaroonni baay'ataniiru kan nama jalaa haatanii appilikeeshinii adda addaatiin nama jalaa haatanii kan wifi'aa fayyadaman guutaniiru. Kanaaf hollaanis ta'ee firris yookasiif namni naannoo keessan jiraatu osoo isin hin beekin wifi'aa keessaniitti fayyadamuudhaan ispiidii wifi'aa keessanii isin jiraachisuu danda'a. Yookasiif hojii hojjechuu dandeessan hojii islaasiin wifi'aa keessan hojjechuu dandeessaniin hojjechuu dhiisuu dandeessu jechuudha. Kana jechuun maanni baay'inni nama wifi'aa keessanitti fayyadamu gaafa dabalaa deemu ispiidiin inni silaa ittiin hojjechuu danda'u ni hir'ata jechuudha. Kana waan ta'eef fedhii keessaniin yookasiif eeyyama keessaniif nama barbaadaniif qooduu dandeessu. Kanarraa kan hafe garuu otoo isin hin beekin namni paaswoordii keessan hatuudhaani wifi'aa keessanitti fayyadamuu danda'a. Wifi'aa keenya tu nuti beekin namni akkamitti akka itti fayyadamu beekuudhaaf steppiiwwan armaan gadii kana ilaaluun barbaachisaadha. Isin gargaara waan ta'eef na duukaa bu'aa. Jalqabarratti erga gosa wifi'aa keenyaa beekneeti dayireektiidhaan gosti wifi'aa kamamtuu IP addressii qaba wifi'aa baay'een. Kanaaf IP addressii sana beekuun dirqama jechuudha. IP addressii sana edda beekne IP addressii sana piroosarii kamirratti iyyuu barsine operaa ta'uu danda'a, kiroomi ta'uu danda'a, intarneet ekspiloorii ta'uu danda'a, gosa kamirratti garshinee haala salphaa ta'een namoota wifi'aa keenyatti fayyadamaa jiran beekuu dandeenya jechuudha. Kana waan ta'eef na duukaa bu'aa. Har'aaf namoota fayyadamaa jiran qofan isitti agarsiisa. Paartii itti aanu keessatti immoo paaswoordii keenya yookaas namoota sana akkamitti bilookii goona yookaasiif namoota sana akkamitti akka sana ittiin fayyadamne gochuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Har'aaf garuu namoota sana adda baasuu yookaasiif eenyutu wifi'aa kiyyatti tunan hin beekin eeyyama kootiin alatti itti fayyadamaa jira kan jedhu qofan isitti agarsiisa. Kanaaf na duukaa bu'aa. Kanaaf akkuma nama jedhe gosa IP sana beekuun keenya dirqama. IP'n garaagara ta'uu danda'a yeroo baay'ee. Kanaaf garaagara inni jedhamu immoo asirratti akkuma argaa jirtanii IP'n D-linkiidhaaf lafa kaa'ame baay'ee gosa baay'eedha. Gosoota kana yoo IP'n keessan kana ta'e kana piroozarii kamirrattu opeeraa, kiroomii yookaan immoo kan biraa irratti galchitanii sarchii gootu. Yoo kana ta'es kana lakkoofsa kana barreessitu. Yoo kana ta'es lakkoofsa kana. Isaan kan akkamitti arganna kan jedhuuf waan kun isiniif kennama. IP addressiin gaafa warri telee irraa dhufanii seetaappii waan keessanii wifi'aa keessanii sirreessanii isiniif kennu waan ta'eef isa kana qabachuun keessan dirqama. Kanaaf yoo kana beektan ta'ee kana qabattanii piroozarii kamittuu galchitanii sarchii gootu jechuudha. Warri immoo TP linkii qabdanis yoo jiraatan ta'e lakkoofsuma kana galchitu jechuudha. Akkuma lakkoofsa kanarratti hundooftanii galchitu jechuudha.
kanaaf amma akka kiyyaatti kiyya wifi'n IP addressiin isaa kana waan ta'eef kanaan hin galchaa jechuudha. Isiniif galee irraa itti fakkaata. Kanaaf amma direktii dhumaanii gara IP addressii gashuutti deemna jechuudha. Kanaaf IP addressii gaafa gashinu shii kana irratti fakkeenyaaf asitti 1 9 8 1 9 2 1 1 kun kiyyaadha waan ta'eef naaf intar hin jedhe naafida jechuudha. Intar gaafa hin jedhu naafida waan ta'eef akkasitti sharchii gootu. Kanatu isinii dhufa jechuudha. Gaafa kun isinii dhufee gaafa kana argattanii maal gootu? Yeroo baay'ee username fi paaswordiin gosa tokkodha. Faabrikaadhuma isaarratti akka namoonni sistema kana yookasiif wifi kan akka fayyadamanii fi haala salphaa ta'eef akka fayyadamanii fi baay'ina namoota dabalachuuf jecha faabrikaan isaa paaswordii isaatii fi username isaa tokko godhee uume yeroo baay'ee. Kanaaf yoo wifi keessan username fi paaswordii isaa kan diilinkii sana jijjiiruu baattanii adimiin jettu tokkuma jechuudha. Username fi paaswordiin tokkuma waan ta'eef adimiin jettu. Yoo hin jijjiiramne ta'e yommuu jijjiirtaniirtu ta'e isa jijjiirtan sana galchitu jechuudha. Isa kanammoo akkamitti akka jijjiirtani yeroo biraa isiniif ibsuu hin danda'a. Ammaaf garuu adimii yoo ta'e yoo jijjiiruu baattanii adimii jettu, paaswordis yuuzarneemis. Yommuu kan jijjiirtan ta'e isa jijjiirtan sana galchitu. Anamma fakkeenyaaf jijjiirera waan ta'eef adimiin jedheen galchu isa kiyyaan galcha. Enter jechuun login jechuun jechuudha. Login edda jettanii ni kaatanii isiniif dhufaa search gochaa jira dhufeera kana jechuudha. Kun erga isiniif dhufee asitti namoota warra wifi keessan fedhii keessaniin yookasiif eeyyama keessaniin alatti fayyadamaa jiranii haala salphaa ta'een beektu jechuudha. Kanaaf haala salphaa ta'e beekuudhaaf ishii kana status kan jettu kiliikii gootu jechuudha. Status kan jettu gaafa kiliikii gootanii isiniif fida status gaafatanii wireless silent kan jettu kana kiliik gootu. Ishii kana gaafa ishii kana kiliikii gootanii isiniif fida jechuudha. Kanaadha. Mark address kan jettu wifi keessan namoota fayyadamaa jiran isinitti agarsiisa jechuudha. Wifi keessan namoota fayyadamaa jiran isinitti agarsiisa jechuudha. Amma fakkeenyaaf kiyya irratti namoota lamatu fayyadamaa jira. Maybe lakkoofsuma koo ta'uu danda'a, lakkoofsaan beeku ta'uu danda'a, lakkoofsaan hin beekne ta'uu danda'a. Kanaaf yoo mark addressiin kun kan namoota beettanii yoo ta'e inni ibsu, yoo hin taane immoo namoota kana bilookii gochuu dandeessu jechuudha. Akkamitti bilookii gochuu dandeessu? Paartii lamaffaa irratti waan isin agarsiisuuf ammaaf namoota kamtu wifi keessatti fayyadamaa jira kan jedhu. Power saving kan jettu kun gaafa isheen yes jettu hojiirra jira jechuudha. Itti fayyadamaa jira jechuudha yeroo sanatti namichi. Kana waan ta'eef haala kanaan namoota wifi keessatti fayyadamaa jiranii beekuu ni dandeessu jechuudha. Kana waan ta'eef wifi keessan akka inni biizii hin taane, akka inni hojii isin barbaachan aktiiviidhaan akka isiniif hojjetuuf namoota barbaadan qofa itti galchitanii beekuu dandeessu jechuudha. Inni kan biraa kan isin kiliik yoo gootanii isuma isiniif fida. Aktiiv kan hojiirra jiranii namoota isaan kam akka ta'e isiniif lafa kaa'an ta'eef. Kun amma deesktoppii irratti fayyadamaa jira. Kun immoo android irratti fayyadamaa jira. Namicha abbaan kana androidiidha. API addressiin isaa kanaadha. Mark addressiin isaa kanaadha. Isa kanas guyyaa biraa waliin haala kamiin akkamitti namoota kana block yookasii fi akka isaan itti fayyadamaniif eeyyamuu fi akka dandeessan kontiroolii mataa keessaniitiin akkamitti akka gochuu dandeessan waliin ilaalla waan ta'eef har'aaf kanuma isiniif qopheessa jiraate fayyaa ta'a. Ciao.